Yaa ummata afaan kiyya naa dhaga'u, obboleewwan dhiiraa kan dubartii ta'u, kan gamaa gamana dhihoo fagoo taa'u, salaamtaan koo qilleensarraan sin haa ga'u. Assalaamu alaikum wa rahmatuhu minhu wa barakaatuhu min Allahi ta'ala, arganne ergamaa jaala. Soomanninis badie, nyaachuunis dhorkaadha. Ni dilaawoo nyaate akkasuma wajjin. Ammoo qadaa irra jira, sanumaa'u qada baasammaas. Kana hoo oboo baatti 2 moo? Hee, Rabbiin ni beeka dardara. Wallaahi Rabbiin isin beeka. Guyyuma tokko qadaa baafta kan amma. Hee. Guyyuma tokko qadaa baafta. Takkittuma soomanta malee akka qaallichaa warra manaa qabu, warri manaa qabu adabni isaanii guddaadha. Bakkatti ol dachaan beekaamii galgalaas hin tuqu, isaan itti kaaya cinqiin eekaa guyyumaan kana maaltu afata si dhoorkeedhaaf lolaamii. Rabbiin isin bakkatti ol dachaatan hin qabdanii ni beekaa, qaduma baaftan takkitti. Isinii galtee dubbiin? Tayyib, akkana jechuun haya. Kun ammaan tana gaalaal akkana inni akkatti hin furreef akkatti furu adda baafanneemi. Qadaadha baasa kuniiti, fixi jala bahe. Hee, 7 8 godhu, saddeeteeffaan tokko haa halkan yookaan halkan kaayoo yookaan xabiyaa jijjiirame haa taatu. Yookaan gaadaala ta'uu quuftus wama taatee taamire haqqisaadha. Ba kunis dalagaadha kaayaa boo'e. Ee, haqqisaanis soomana fura. Soomanaas ni furaasi, soomanaas hin furuus inni. Aboos haqqisaan soomana ni furaa yoo siin jedhan, haqqisaan ni fura ee jette guyya tokko. Guyyaa kana soomana haqqisaan ni furaa yoo jedhan, soomana hin furu haqqisaan ni jette. Sa tunoota akkamiidha kaa? Akkitti furu yoonii fi man zara'ahu alqee'u falaa qadaa. Namni haqqisaan isa injifate laal, kuni inni maxabiyaan jijjiiramtee lafumatti maxxane usee nama didee useetuma taa'an dide, inni dide, wal didan ofirraa dubbiin jabaannaan gabbayeeti subhaanallahi alcaziim godhee dhufe. Sii galtii dubbiin? Subhaanallahi alcaziim godhee dhufe. Kan amma ifiifis hafuura fudhatee, soomanni isaatilleen hafuura fudhate, nagama qaba waliinuu. Tokko amma bakkuma inni ciisu yookaan shir godhee darare. Yaaboo ni eege, gamanaan shir itti jijjiiramte, achi shir itti jijjiiramtee mire, aboo tanaa mannaa gabbaanee hafuura fudhannu hoo jeete, harkuma isaatiin gakutee qubalaagaa kaayee hafuura fudhatee ol deebi'e. Kun soomanni isaa duraa furamee jedhaniin. Dhageessee? Saddeeti haa. Ee, wanni kun soomana nama duraa furti, qaceellotti eeggachuudha qabnaa jechuudha. Haaqisaa kun nyaachuu ni danda'a jedhaa bara. Woo, duraanuu xabi'aa hafuura fudhachiise, kun maal nyaatattuu deebi'a. Dhoorkaadha imsaakaa waayyo wayajibul imsaaku. Hin nyaatu ee, hin nyaatu, wayajibul imsaaku. Guyyaa Ramadaanaaf qabee oolmaa dirqama isaati. Qadaa kafaluun moo eessatti hafti haay. Warri qadaan kafalle takkitti dhalaa qofa. Soomanni laki. Soomanni gizee hundaa'u qadaan hin hafu, salaata yoo taate malee. Salaatumaa qadaan hin kafalamne malee, salaata heeydiin itti dhufte. Yookaan ka gaafa dhalaa. Kanumaan kafalle malee cufti soomannu wannummaan soomanni hin kafalamne hin jirtu, waan amata irraa dhufuuf jecha soomanni numa kafalamu gizee hundaa'u. Amma jechuu akkanatti waan soomana nama furaate hangi kuni qaxfaqat gootee firraa eeydaa saddeettan tane jechuu takkaa hafe kaabammaas tanan beeku mee isin hima. Hee, lilmee dirachuudha. Ee, ittuma deemtee dirachuutti hin jirtu duuba. Yoom takkaa waa sirraa furame. Lilmeenis ta furtuu jira tan furree jira jennaan akkuma qisaa kana. Ta nyaata keessa rakkabanii bulkoos keessa rakkabanii qonqoo ofirraa ittisuudhaaf achi keessatti gad lakkisan sun soomanni isaa furamee jettaan. Ammoo namni diifamni qabee yookaan mataan dhukkubee yookaan quraana dadhabee ofirraa gad kutee haa boota akka diradheetiin ol deebi'e jee dirate humaan qabdu. Kammoo zeerootti kaayan soomanni isaa furamee jaaniin. Taatee akkana kunoo kunis takkaatu hafe ammaas. Hee? Dhiiga namaa kannu maashaa Allah maashaa Allah maashaa Allah. Dhiiga namaa kannu noo ni furti. Waa sadi waan ulamaain keessa wal dhabe irraayi. Koobbannaa taakajii ni furtii keessatti. Lilmee dhiiga walii kannuu tana. Lamajii ammas takka ta maaliiti? Koobbannaa takka lilmee dhiiga walii kannuu tana lamaami? Kuni isii tana waan ulamaa'iin irra wal dhabe irraayi. Ka koobuu fi ka koobbatu kanaas afxaral haajimu wal mahjuum koobichi ka koobee fi ka koobamelleen soomanni isaanii daaraa karim ta'ee jira je Rasuulallaan sallallahu alaihi wasallam. Amma tanan furtuu ja warri ulamaa'iin gariin. Maaliif jennaan itajama Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam woo saa'imun. Ergamaan koobbatee jira odoo soomana qabuu hidhaan lafa jira. Ammas takka tanaa jira. Nabiinuu soomanee koobbatee jira soomana keessatti lafa jira. Tanaafuu ta furtuu fi tan furre qabdii jedhanii adda baasan firraa ulamaa'in. Ta dhiigni yeroo sanii wayyaan irraa yaa'e. Da'afii qaaman laafina waan fidee jecha duraa furamee jiraa jedha. Yoo waa xiqqishuma taate immoo homaan qabduu jedhaniiti akkasitti bira dabranii jiranii jechuudha. Tanaa siin irraa bahe. Ee dhiiga qorannaadhaa kan itti kunis homaan qabu. Ka ammoo dhiiga kennuudhaa sun hoo Da'afiidha fidee jedhan irra raajiin inuma furaadha barga. Ni fura jedhaniin tana. Warri xiqqoo waa xiqqoo ta'e illee furu hajuu sunuma jira. Makki tun bakkuma lamatti adda baati warri tokko ni fura jedhanii bakka lamatti ol dhabanii jiran. Ammoo isiin akkuma karaa koo baasan deemti asliin siidha. Ee si laaffisa kaa'ee kaa wayya fuudhanii mi. Kanaafuu akkanatti hammi tun furaa jedhan. Sa'aan diqeen diidamman san dhumte. Soomanaa malee. Hoggaa soomanaa san waa xiqqishuun kana fuffuuf gubbaa tanarra jetteeti bira dabartaa akka darasichaatti gaa asmaan guyyaa gammoojjii jala sheeka jala oolee jan galgala hoggaa baafate hogguu dhufee furaa jedhanii fure ah jee jan adda sooma dhumne jee jan Odoo Rafuladas jiraachuu baate. Rafuladas kana taraa je asumaan naqataa beeytee taraa je achumaan buusaa fi laagaan jiitee miree. Akkas hin godhinii guyyaa soomanaa. Galgala laman qabu na fakkaatte ani bakka tana. Ammallee masgida irraan deemu jira waan ta'eef. Silaa daqiiqaa shannaattii daatanii numaan fedha. Boru hin jiru waan ta'eef. Guyyaa birooti. Oduma inni ah yaa mee takkaan jedhee achi garagalu taraa tanas deemu taraa achiira ati salaatteetti ol baata inni sheenuma kana gala. Ati ri'uu raaha qabda. Akkasi warra raaha Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu. Kheyrii walin nu haa qabu. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Sharrii Rabbi nurraa haa qabu. Jimaa hoggaa magaalaa irraa bitattan hin saaminaa. Dhageessanii? Ee. Maal jette? Aya taate tokko dhibba meeqa kannesa? 200 kannanii Rabbi itti haa kan. Rabbi itti haa kan. Rabbi haa barakeessu. Rabbi itti haa kan. Rabbi itti haa kan. Obboleessa ummaa tiyyaati eessumaa du'aayii godhi jee nama jiru moo eessumni? Boo Rabbi haa yoo jiraatees Rabbi itti haa bal'isu. Yoo du'ee jiraatee Rabbi haa rahmatuuf. Isattis Rabbi haa kannu. Rizqii Rabbi isinitti haa kannu. Bal'oo Rabbii keessa isin haa kaayu. Balaa Rabbi isinirraa haa qabu. Akkasitti soomana kana laa waa meeqaa soomana nama duraa irrisa waan sawaaba irrisa. Soomana ijaas qaqqabatan yeey.